Ani ilma Maammoo Mazammir obboleessa Tasfaa'uun Camadaati. Yeroon dan Oromoof awwa ola deemuu ballachuu gaaf tokko jedheen beeku lakkii kunoo nan galchuu na galcha maaf nan galchuu otuun Oromoon hin gammadiin eessaan fida gammachuu kan dhiigaa walitti dhabne hundumtuu naaf obbolaa gaafa tokko asii cabu ani achiin okkola gaafa tokko asii baroodu ani achiin boorradha gaafa tokko asii madaa'u ani achiin hooqqadha gaafan dhabuuf argadhu gaafa qorraa fi bulluqaa rakkinni Oromoo kootii na nyaata na tuttuqaa dhamaanitittuun jedhu duumessa gargar kuttee allaattii wayii tokko qixxanii taa'uun dhufte karaa foddaa asixxee gara kootti dhiyaattee ansi baruun barbaadaa eenyu siin jedhu jette akkam bitaan mirgaatti ni ilaallee baalleedhaan foddaa cuftee otuu walirraan kutiin gaaffii ishee sitti fufte daakiyyee wajjin immoo qurxummii wajjin jirtaa ansi baruun barbaada eenyummaa kee natti himtaa dungoo siin jedhuu laata seenaa dukkanaan da'ate gareefaatti kan baasu moo buubbeedha siin jedhu ganda keessa naanna'ee kan dhukkee lafaa kaasu ati lookoo namaatii kan kaayyoo gootaa qabdu moo shomboqqoo lagaati kan takkaa dhoofnaan cabdu sanyii xaafii siin jedhu kan bultee booriif geessu moo aramaa siin jedhu kan iddoo malee teessu cittee ciccittee kaatee dhugaa wajjin dhaabbattaa moo sangaa kootu naaf dhalee kottaa silga dhugaa jettee warra firaa waammatta maaf callifta gurbayyoo dubbadhu kana jalaa eenyu jedhee si waamu garbuudha moo atalaa fira gaafa rakkooti isa jige kan dhaabu moo ati sii coofarsooti isa horiin arraabu wallaalte ni barattaa sitti manni qajeeltaa moo akka haadho handaaqqoo biyyoo haadhuu qajeelta kudhaama dhasiin jedhuu kudhaama waadaa hin nyaanne kan irbaata ijoollee isaa waraabessaaf hin laanne kan afaanitti damma garaatti bicha hin baanne moo gaararraa siin jedhu gaararraa bifa dhibbaa kan adda baaftee hin beekne hiika ciqileef jilbaa eeyyee kan adda baaftee hin beekne hiika areedaaf nyaaraa kan ganama akka daakuu kan galgala akka daaraa dubbadhu kaa gurbayyoo maaf calliftana jalaa eenyu jedhee si waamu maqaa kamtu siif mala murtoo dabaaf dalgaatiin du'atti harkifamee isa dhugaa dubbatee mukatti fannifame ati ilma Maammoo Mazammir ilma goota Oromooti moo gaafuma waa kosh jedhu fincaansi jala looti ani gaa allaattiidha allaattii baalleen kaattu ishee foon walii dhiiftee waan rabbi kenneef nyaattu wajjumaan balaliina qooddachuuf waan argannu allaatti akka koo wajjin wal dhabdee tokko hin qabnu gurmuudhaan baanee gallanu tokkummaa taamannaa gaafa gurmuudhaan kaanu xiyyaara kana yurukunnee bakka malle dhaqanna afaaniin damman cobsinu gobaa baannee garaatti baallee walii cabsinees waliin gannu karaatti harcaatu funaannachuufis hin dhannu bakka gabaa sagalee walii beekna wayni keenyee ka qabaa atoo allaattii ol yaadda akkuma carraa uumaa yoos ofittummaaf jibbi akkamiin sin sukkuumaa otuu waan nyaattu hin dhabiin imaanaa seenaa nyaatta fakkaattii waaqaan uumamtee allaattii gad jiraatta gaafa waan jijjiirama hin qabne dhagaa dhagaatti reebuutti gaafa uumni kee dhumu dacheen kun sin komattuu samiin sitti hin gumgumu jettee natti dubbattee baallee ishee bat gocha yeroo isheen deemuuf kaatu duubatti na millacha lakkii allaattii nana hin deemin turin jedhe anis dubbachuun wanta garaan koo fedhe anis isheetti dubbachuuf wanta garaan koo fedhe in shakkii waan tokkoyyuu in shakkii yaa allaattii ani ilma Maammoo Mazammir obboleessa Tasfaa'uun Camadaati.
yeroon dan Oromoof awwa ola deemuu ballachuu gaaf tokko jedheen beeku lakkii kunoo nan galchuu na galcha maaf nan galchuu otuun Oromoon hin gammadin eessaan fida gammachuu kan dhiigaa walitti dhabne hundumtuu naaf obbolaa gaafa tokko asii cabu ani achiin okkola gaafa tokko asii baroodu ani achiin boorradha gaafa tokko asii madaa'u ani achiin hooqqadha gaafan dhabuuf argadhu gaafa qorraa fi bulluqaa rakkinni Oromoo kootii na nyaata na tuttuqaa dhamaan itittuun jedhu buquriidhaanis baaduu waan Oromoof hin taane naaf ta'a jedhee yaadu waan natti naqanis hin baadhu akka okkoteef xaasaa fuullee dhumatti ilaalleen oolaaf yeeyyaa adda baasa hin jaallanne hin jaalladhu fakkeessaa fa fakkeessaa lakkii ani bubbee miti adeemtuu ganda keessaa eeyyee soqoladheen fiigu ani baanta boor darbu faanaa lafee goota meeqaatu dirreerraa na waraana adeemsi karaa kootii alaan hin madaalamu fuuldurattiin harkifadha utuman takaalamu biyyoo natti facaasan walwalitti funaaneen ittiin biqiltuu dhaaba finyoottiin na hidhuuf yaadan qabadheen tulluu yaaba kobota otuu naan jedhanii warqeen natti mogga'a adurree ta'ee kufee leenca ta'ee ol ka'a hin shakkiyyaa allaatti eenyummaan koo shakkiin qabu ani shomboqqoo miti takkaa dhoofnaan hin cabu jaalala oromummaa malee hin kudhaan manne jibbaa eeyyee adda baaseen beeka hiika ciqileef jilbaa takka addana fakkaadhee takka achiin fakkaadhu imimmaaniin jiifadhee irbaata sobaa nyaadhu yaadannoo baaroon dubbisaa huccuu taaddeen uffadha amma lubbuun jirutti dhugaa Oromoon dubbadha jedhaan laattiif deebifnaan isheenis baallee ishee bat gochaa balaliite na biraa naan sobeeree yafira egaa waanuma fedheef iyyuu galatoomaa ulfaadhaa kan naaf laatta waltajjii akkam jirtu diyaaspoora galatoomaa ulfaadhaa kan naaf laatta waltajjii akkam jirtu diyaaspoora warri biyya faranjii warri yeroon sin haqqattee dhaqas galas kaattanii warri ingiliffaan dhugaa ingiliffaan nyaattanii nyaanni keessan immoo dinnicha gidduu kaa'anii waan akka baala wayii cinaan itti dabaluu Starbucks maaldoonaaldi roonaaldi dhiigni isaayyuu naan galu warri uffanni kobbortaa warri mataan sinaappii warri michuu Obaamaa warri michuu Tiraampii warri viillaatti galtan yookiin immoo appaartamaa warri ijoollee fakkaattan jaarsi waggaa 60 warri golli keessan doolaarii warri balballi cabbii jirtuuree dhugaa rabbii maasii sin hin gaafadhu waatii sin hin gaafadhu waan takka meessaaf kormaa akkam sin goote maaloo jireenyi biyya ormaa akka kubbaatti hafuuftee kan gannitti miidhage buqqee sin fakkeessite moo akka rirmaatti sooftee foon kiiloo 18 sin irraa balleessite egaa guutummaa laphee kootti nagaaf jaalala fe'ee naan dhufe kormi keessan Atilaantikiin ce'ee sinna beettu ani sin beeka haaraa maaliin himadha mee ammas irra deebi'aati amileen na simadha